du'e ilmatti rambadu maqaani burree agaadiddu bosommaa ilmatti dhiitte Yooyyaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota Siinqee Production geenyi keenya kan kabajaa fi jaalalaam akkuma jirtanitti sinaa qabu har'aan tana seenaa April 15 yookiin Ebla 15 akkasuma guyyaa goototaa jedhamee kan yaadatamu biisaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra gatumra qophichaatti nu faana ta'aatiin nu hordofaa. Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadoo kooti. Abboomaa Mitikkoon nama Mallas Zeenaawii bakka inni jirutti dubbachuu hin dandeenye ture. Abboomaa Mitikkoon Waaqoo jedhama. Maqaan qabsoonni ittiin beekamu Abbaa Xiiqii jedhama. Abbaa Xiiqii jedhameef xiiqii nama qabatee osoo hin taane waan hojjetu tokko xiiqiin hojjetee galmaan ga'uuf malee waan duubatti hin deebineefidha. Carroomee umrii rifeensa lama itti biqilchan hin agarre ganna 32 hanga 33 caalaa lafarra hin jiraanne akka warri isa beekan jedhanitti garuu seenaa dhalootaa darbuu hojjetee darbee jedhama. Geggeessitoota adda bilisummaa Oromoo Abaa'oo 10 gammoojjii Somaaliyaa bakka Shinnigaa jedhamutti amantii adda hin baanu martuu Oromoodha jedhanii ajjeefamanii boolla Shinnigaatti olitti warra maqaan isaanii seenaan kaasu keessaa tokko Abboomaa Mitikkoon yookiin Abbaa Xiiqiiti. Sochii barattoota yuunivarsiitii keessatti shoora guddaa taphachuun kaasee hanga qabsoo hidhannootti nama fuudhedha. Abboomaa Mitikkoon nama beekamaa tataa fi waan itti amane dubbachuu raawwachuuf duubatti hin deebine akka ta'e himu namoonni dhiyeenya isa beekan. Abboomaa Mitikkoon umrii gabaabaa jiraate keessatti maqaa guddaa akkamiin horate kan jedhuu fi qabsoo uummanni Oromoo keessumaa bara dargii geggeesse keessatti risaa maali kan jedhu ilaalla. Seenaan maalii isa yaadata filee jedhaniif kan irratti xiinxala kan isiniif dhiyeessineerra. Obbo Dheeressaa Qixxee yeroo adda bilisummaan Oromoo hundeeffamee kaase qabsoo Abaa'oo geggeessee turaniif Abboomaa Mitikkoo itti dhiyeenyaan beekanidha. Bara dargii keessaa waggaa 10 hidhamanii erga bahanii booda bara chaartira namoota biiroo Abaa'oo Naayiroobii Keeniyaatti akka banamaniif ergaman keessaa nama jalqabaa akka ta'e himu. Obbo Dheeressaan turtii BBC waliin taasisaniin Abboomaa Mitikkoon keessumaa yuunivarsiitii Finfinnee kan yeroo sanaa yuunivarsiitii Qadamaawwitti Haayile Sillaasee jedhamu keessaa sirriitti akka beekanii fi nama jabaa qabsoo Oromoo keessatti gumaachuu darbee ta'uu himani. Yaa baratti bara sana bara yartuuf kaawwamannee ofiin of kakaafame. Abboomaan itti barateef qabsaa keessaa bahe. Abboomaan Obbo Mitikkoon Waaqoof badhaasaa addee margee mijaanaaf ilmaan qabaati. Obboloota isaa keessaa Abeelli Mitikkoon yeroo dheeraaf waliin qabsaa akka turan kan himan Obbo Dheeressaan Abboomaa Mitikkoon maatii qabsaa jabaa fi baratee keessatti dhalatee akka guddate dubbatu. Abbaan Abboomaa Obbo Mitikkoon Waaqoo yuunivarsiitii Haramaarraa bara bulchiinsa Haayile Sillaasee nama dagrii jalqaba eebbifanii fi miseensa waldaa Maccaaf Tuulamaa keessatti hirmaannaa guddaa qabanidha. Baarootumsaafaa waliinis walitti dhufeenya gaarii akka qabanis himu. Barattoonni Oromoo bakka garaagaraa irraa dhufne mana Obbo Mitikkootti wal geenye waa'ee qabsoo mari'ataa turre jechuun Abboomaa qofa osoo hin taane maatiinuu qabsoo keessa akka turan himu. Maatii qabsaa barate keessatti dhalachuun Abboomaaf obboloota isaa kan akka Abbileef ija qabsoo akka baneefis kaasu. Obbo Mitikkoon miseensa waldaa Maccaaf Tuulamaa keessaa tokko turani. Maatii sabboonaa fi qabsaa keessaa dhalataa gurbaan kun Abboomaan jedhu. Abbaanii si odu'e ilmatti rambadu maqaanii burree agaadiddu bosommaa ilmatti dhiitte. Obbo Dheeressaan akka jedhanitti Abboomaa Mitikkoon Gimbitti dhalatus maatii isaa nama baratee fi qabeenya waan qabaniif yeroo inni daa'imaa Finfinneetti galanii. Kanarraa kan ka'e Finfinneetti yeroo sana manneen barnootaa bebbeekamoo kanneen akka Ameerikaa Community School faatti barateera. Mana barumsaa kanatti ijoollee lammiilee biyya alaa fi namoota qabeenya qabanitu barataa ture. Dhumarratti hanga yuunivarsiitii galutti kutaa 9 hanga 12tti manuma barumsaa eliitii warra qaroon itti baratan Tafarii Mokkonanitti barate jechuun Abboomaas ta'e maatii isaa wajjin sirriitti akka wal beekan dubbatu Obbo Dheeressaan. Barumsaan waggaa 2 Abboomaan akka dursan kan himan Obbo Dheeressaan osoo inni yuunivarsiitii hin galin daa'imummaa kaasee hanga beekanii fi nama yaadatan kaarfataa fi waa walitti qabuuf gurmeessuu jaallatu akka ta'es himu. Maatiin Abboomaa Mitikkoo Finfinneedhaan jireenya fooyyee kan qaban ta'uu isaanii manneen barnoota bebbeekamootti barachuuf carraa argachuu isaa kan ka'e Abboomaan barumsatti cimaa fi dandeettii afaan Ingiliffaallee sirriitti qaba ture.
kanarraa kan ka'e namoonni abboomaa wajjin falmii amansiisuu akka itti ulfaatu himu obbo Dheeressaan. Yuunivarsiitii Mallas Zeenaawii caalaa abboomaa Mitikkuutu beekama ture. Abboomaa Mitikkuun osoo warraaqsi barattootaa hin eegaliin dura bara 1973 yuunivarsiitii Finfinnee seene. Osoo inni waggaa lammaffaa barumsa ekonoomsii barataa jiru warraaqsa barattootaa bara 1974 itti dho'e. Yeroo sana namoota inni wajjin ture keessaa tokko daala duraanii TPLF waraana kaaba Itoophiyaa irratti du'e Abbaa Isaayyee wajjin ekonoomsii barataa ture. Muummee ministeera duraanii Itoophiyaa kan turan Mallas Zeenaawii caalaa abboomaa fi Abbaa Isaayyee beekamoo akka turan himu obbo Dheeressaan. Yeroo sana barreessaa olaanaa gamtaa barattootaa ta'uun dorgommii cimaa qabu ture. Barattoonni Oromoo fi kan Tigraay irraa dhufan aangoo gaggeessummaa barattoota of harkaa galchuun gommii falmii cimaan akka turetu himama. Abboomaan nama Finfinneetti guddate ta'uu isaatiin barattoota saboota garaagaraa irraa dhufan baroota baay'ee jaallatamaa ture. Laggasaa yookiin Mallas Zeenaawii beekamaa hin turre. Inumaayyuu Abbaa Isaayyeetu irra beekama ture. Mallas yookiin Siyyee yookaan ammoo Abbaa Isaayyee fi abboomaan fa'aa baachii tokko turani. Abboomaa wajjin kan dorgommii seene Mallas osoo hin taane namoota biraati. Ijoollee Finfinnee waan ta'eef warra Amaaraa, Oromoo fi kan biraa birattis baay'ee jaallatamaa ture. Dandeettii cimaa qaba. Yoo barbaaddes konkolaataadhaan deemee garuu ofii hin tolu. Xiyyeeffannoon isaa qabsoo Oromoo jajjabeessuuf ijoollee Oromoo jajjabeessuu irratti ture. Jechuun abboomaan sagalee guddaadhaan barreessaa olaanaa gamtaa barattootaa ta'e akka filatame kaasuu gameessi siyaasaa obbo Dheeressaa Gibxee. Ijoollee biyya kooti, ijoollee biyya kooti, hundumtuu naadoo kooti. Abboomaa Mitikkuun barreessaa olaanaa gamtaa barattoota yuunivarsiitii ta'e osoo jiru bara 1974tti warraaqsa dargii aangootti fide dhoohuun adeemsa qabsoo isaa gara sadarkaa biraatti akka ce'u taasise. Ijoollee biyya kooti, ijoollee biyya kooti, hundumtuu naadoo kooti. Waraanni kun yeroo itti ABO'n dhoksaan wixinee hundeeffama dhaabaa itti qopheessee eegaleedha. Baruma sana namni akka Baaroo Tumsaa, Leencoo Lataa, Diimaa Naggoo fi Abiyyuu Galataa fa'aa nama 6 ta'anii wixinee ABO qopheessee akka turan himu obbo Dheeressaan. Bifuma wal fakkaatuun yeroo warraaqsi itti eegalu kun yeroo barattoonni Oromoo kutaalee garaagaraa irraa heddumminaan yuunivarsiitii seenan akka ta'e ragaaleen himu. Yaa baratti bara sana bara yartuuf kaawwamannee ofiin of kakaafame. Bara 1973 hanga 74tti yeroo Baaroon Tumsaa fa'aa wixinee ABO hundeessuu qopheessan abboomaan dargaggeessa ta'us maatiin isaa qabsaa waan ta'aniif odeeffannoo sirriitti argata ture. Jechuun warraaqsa bara 1974 dho'e goota Oromoo yuunivarsiitii jiranii fi kanneen ABO hundeessan namoonni akka Baaroo Tumsaa, Magarsaa Barii fa'aa barattoota yuunivarsiitii wajjin wal qunnamuun sochii qabsoo finiinaa ture. Dargiin aangoo akkuma qabateen barattoonni sadarkaa lammaffaa hanga yuunivarsiitii jiran baadiyyaatti duuluun hojii dammaqiisa uummataa akka hojjetan zamachaa yookiin duula eegale. Zamachaa kanaan barattoonni yuunivarsiitii kutaa Itoophiyaa garaagaraatti ramadamanii duula uummataa barsiisuuf dammaqsuun eegalaniin abboomaa Mitikkuun gara kaaba Itoophiyaa naannoo Amaaraatti duule. Galaasaa Dilboofaa gara Nageellee Booranaatti duulanii abboomaa Mitikkuun karaa Gondariin Daabaati bakka jedhamutti duule. Isaan wajjin kan garasitti duule Daawud Ibsaati.Anii fi Badhoo Dachaas ammoo Wallorraa Addegraatitti ramadamni jechuun abboomaan 6 dura duula dargiin labsa irratti erga hirmaatee booda bakka bu'aa barattoota waan tureef Finfinneetti waamamuus himu obbo Dheeressaan. Yaa baratti bara sana bara yartuuf kaawwamannee ofiin of kakaafame. Baaroon koodiin M-6 jedhuun abboomaa fi namoota 5 waliin ciitiin Somaaliyaatti erge. Yaa baratti bara sana bara yartuuf kaawwamannee ofiin of kakaafame. Abboomaa duulaa hawaasa barsiisuuf dammaqsuu dargiin labsarraa waamamee akkuma gara Finfinnee dhufeen Baaroo Tumsaa fa'aa hojii deeggarsaa ABO akka hojjetaniif karaa imbaasii Sumaalee dhoksaan haala mijeessuun gara Sumaaliyaatti isaan erge. Baaroon yeroo sana dhaabbata Yehizbii Dirijjiit ijaarsa uummataa jedhutti qindeessaa fi namoota akka Sannaayit Likkee fi Hayilee Fidaa fa'aa wajjin yeroo gabaabaaf hojjetus yeroo hedduu
qabsoo Oromoo qindeessuuf daandii qabsaa'uu irratti akka dabarsu himama. Abboomaa Miitikkuu Finfinneetti erga deebi'ee booda Gadaa fi Muhee Abdoo wajjin wal arge. Baaroon haala tokkoon qindeessee jara kana Moqodishotti erguuf karaa imbaasii Somaaliyaa haala mijeesse jechuun namoota 6 wajjin abboomaa gara Somaaliyaa akka deeme himu. Yeroo sana jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa Moqodishotti waan hidhamaniif isaan eegsisuuf garasitti ergamani. Namoonni 6 ergaman Abboomaa Miitikkuu, Muhee Abdoo, Damisee Xajanee, Bariisoo yookiin Ibraahim Khalil, Zakaraayyaas nama jedhamuu fi namoonni biroon ammoo Usmaan jedhama. Koodiin M-6 jedhamu tolchanii Baaroon Tumsaa fa'aa Moqodishotti ergani. Moqodishoo gaafa gahan Abboomaa Miitikkuu hidhaa seenee jechuun dhimmi deemaniif milkaa'uu didee gara Yaman deemanis achis simatamuu dhabanii akka deeban hima obbo Dheeressaan. Yaman irraa gara Moqodishootti deebi'anii achi immoo tattaaffii Baaroo Tumsaa fa'aan Abboomaa Miitikkuu, Muhee Abdoo fi Damisee Xajanee bara 1975 gara dhumaatii biyyatti deebuu isaanii himu. Erga Somaaliyaatti deebi'ee booda karaa Abaa'oo jalqaba hagayya bara 1976 taa'ame keessatti Abboomaa Miitikkuu koree giddugaleessaa ta'ee filame. Erga koree giddugaleessaa Abaa'oo keessatti filate hojii dhaabaa gurmeessuuf ijaaruu keessatti qooda guddaa gumaachaa ture. Abboomaan bitaadhaan dhukaasa. Erga Somaaliyaatti rakkinni isaa mudatee deebi'ee Finfinneetti bara 1977 keessa ta'e inni hin eegin isa mudate. Halkan tokko Abboomaan konkolaataa ofii Kaazaanichis ka'ee gara mana abbaa isaa kiiloo 6 imbaasii Masirii cinatti argamutti osoo galaa jiru qondaalli nageenya dargii tokko isa ajjeesuuf isa hordofe. Osoo inni konkolaataa ofii galgala gara manaa galu namni dargii ajajaa 50 ofiin jedhu tokko mooraa dargii keessaa itti bahee hordofee ajjeesuu barbaade. Osoo madheessu mana warraa gahee biraa hafuu didee konkolaataa keessaa bu'ee harka kennadhuu gaafa jedhuun Abboomaan shugguxii baasee bitaadhaan dhukaasee ajjeese jechuun jira poolisii dhaqee harka kennatee yaadatu. Abboomaan harka erga kennatee booda qondaalota dargii keessaa namoonni dhoksaan qabsoo Abaa'oo deeggaranii fi Baaroon Tumsaa fa'aa akka waan inni wabii bahee ala ta'ee dhimma isaa hordofuuf gargaaru himu. Qondaalli dargii sun Abboomaa Miitikkuu ajjeesuu kan barbaade inni hojii Abaa'oo akka gaggeessu irratti barate jennee gaafannaan Abaa'ootti shakkii osoo hin taane seensa Ihaappaa itti fakkaatee ajjeesuuf akka ta'e himan obbo Dheeressaan. Warri dargis namichatu ajjeesuuf hordofe jedhanii ji'a 5-6 hidhamee wabiin bahe. Kanaaf Daawud Ibsaa yeroo sana yuunivarsiitii irraa addaan kunneen hojii hojjanne jennee naqamte jirra. Hojii Abaa'oo dhoksaan hojjetamu jechuudha. Abbaan Caalaa nu dursee naqamte jira. 3 taanee achi osoo jirru Abboomaan dhufe itti dabalame jedha. Abbaan Caalaa Lataan kanaan dura TBC waliin taasisaniin hojii Abaa'oo dhoksaan hojjechuuf maqaa ogeessa dinagdee olaanaa qabuun bulchaa kutaa Wallaggaa yeroo sanaa kan ta'an obbo Abiyyuu Galataa haala mijeessaa garas imalu himani. Namoonni akka Baaroo Tumsaa fi Lubaa Guddinaa Tumsaa fa'aa qondaalota dargii quuqama qaban kanneen akka Abiyyuu Galataa fa'aa waliin ta'uun dhoksaan Abaa'oo ijaaraa hawaasa kakaasaa turani. Abbaa Caalaa Lataan hojii kanaaf gara Wallaggaa deemanii osoo jiran Abboomaa Miitikkuu, obbo Daawud Ibsaa fi obbo Dheeressaa Qixxeefaatti dabalamani. Obbo Dheeressaan akka jedhanitti Abboomaan wabiidhaan waan baheef beellama irratti akka dhiyaatuuf manni murtii waamuun hidhaa waggaa tokkoo guyyaa beellama geenyaan Abboomaan mana murtiitti deebi'ee itti murteesse. Haa ta'u garuu taaffii qondaalonni dargii dhoksaan Abaa'oo wajjin hojjetan kanneen akka Koloneel Takkuu Tulluu fa'aa tattaaffii gochuun Abboomaan baatii 4 osoo hin caalle hidhaa hiikame. Yeroo Abboomaan hidhaa ba'u namoonni akka Magarsaa Barii, Baaroo Tumsaa fa'aa qabsoo hidhannoo bosona seenaniiru waan ta'eef Abboomsaanis mana hidhaatti bahee guyyaa 20 caalaa mana akka hin turre himu obbo Dheeressaan. Ergasii dirree hidhannoo Abaa'oo baha Oromiyaatti eegaletti imaluunis hojii jajjabaa akka hojjete kaasu. Yeroodhuma sana dafee bahee karaa bahaan waraanatti makame jechuun osoo dirree bahaatti hojii jajjabaa hojjetu Baaroo Tumsaa ajjeefame. Gansi Abaa'oo keessaa nama jabaa kan ture Baaroo Tumsaa du'uun Abaa'ootti rakkoo uume. Du'a Baaroo Tumsaa wal qabatee waggoota dheeraaf odeeffannoo ifa ta'e hin turre. Guyyaa Baaroo Tumsaa ajjeefamu namoota bira turan keessaa obbo Leencoo Lataa fa'aa akka biraa turan kan himan obbo Dheeressaan Baaroon kan ajjeese Badhoo Dachaas namuma isaa waliin qabsootti gatii kaffala akka ta'e himani. As keessatti wanti hubatamuu qabu odeeffannoon Baaroo Tumsaa kan ajjeefame Badhoo Dachaas jedhu addatti maatii yookiin
dhaabarraa ifatti kan mirkanaa'e miti yaada dhuunfaa namaati. Baadhoo Dachaas harka maaliin Baaroo Tumsaa ajjeese jedhamee yoo gaafatamu Baaroo kan ajjeese biyyaa kiyya Baadhoo Dachaas gurbaan mataa dhukkubsatee ture. Baaroo fa'aa anatu wal barsiise waan mataa dhukkubsatee malee sagantaa biraa qabaatee miti Baaroo kan ajjeese jedhama. Leencoo fi abbaa Caaluutu bira turani. Leencoonu akka tasaatti bahe jechuun Baaroon du'asaa waraana ijaarratti rakkoo uumee akka ture himan obbo Dheeressaan. Boodarraa namoonni akka Abboomaa Mitikkuu fi Magarsaa Bariifaa waraana deebisanii ijaaranii yeroo qondaalli abbaa oduu Baaroo Tumsaarraa bayyanatanii waraana ijaaruu eegalan Somaaliyaa duraanii abaa'oo ofirraa dhiibaa turte simachuun abaa'oodhaan waajjira bante. Gama biraan ammoo abaa'oon yeroo sana Suudaan Kaartuumitti biiroo banatee ture. Warri Kaartuum jiran Joodiimaa fi Xahaafaa Abdii fa'atu Moqodishoo dhaqanii hoggansi abaa'oo Moqodishoo akka dhaqu yeroo ergaa itti ergan karaa Ogaadeen keessa otoo bahaa Shindigaa bakka jedhamutti Abboomaa dabalatee namoonni 10 bakka tokkotti dhumanii jechuun seenaa qondaalli abaa'oo shiftoota Somaaliyaatti itti ajjeefaman yaadatu. Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadoo kooti. Abboomaa Mitikkuun yookiin Abbaa Xiiqiin marsaa jalqabaa dhukaasa Baaroo Tumsaa namoota 6 kodii icciitiin M-6 jedhuun Somaaliyaatti erge keessaa ture. Marsaa lammataa ammoo karaa Ogaadeen miilaan qaxxaamuruuf qondaaltota abaa'oo kanneen akka Magarsaa Bariim, Bariisoo Waabee, Yaadaa Gammadaa, Damisee Xajanee, Gazuu Bantii, Doorii Bariim, Umar Falmataa, Faafaan Dooyyoo, Ranaa Qacalee, Marii Galaan, Dachaas Booruufaa wajjin gammoojjii Somaaliyaa keessatti hafe. Du'a Baaroo Tumsaatti aaneen abaa'oo irraan miidhama guddaa kan gahe hoggantoota isaa 10 bakka tokkotti dhumuu isaaniiti. Dhaabbichi dhumaatti hoggansa isaaniirraa kan ka'e caba isa mudate irraa dandamachuuf yeroo dheeraa akka itti fudhachuu qondaalonni dhaabichaa yeroo garagaraatti dubbatan dhagahama. Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadoo kooti. Abboomaan Gadaa Gammadaa wajjin keessumaa erga Somaaliyaatti jalqabee hidhamanii bahanii biyyatti deebi'anii hanga bakka tokkotti dhumuu isaaniitti xiiqii guddaadhaan dhaabaa abaa'oo ijaaruu irratti humna guutuu hojjetaa turuun isaaniitu himama. Abboomaa Mitikkuu akkuma maqaan qabsoo Abbaa Xiiqii jedhamee nama xiiqiin guutamee hojjetaa turee fi dandeettii cimaa qabu akka ta'u himu obbo Dheeressaan. Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadoo kooti. Abboomaan nama Laggasaa yookiin Mallas Zeenaawii fa'aa jalaa haasa'uu hin dandeenyedha. Xiiqiin waa hojjechuu jaallata. Obbo Xiiqii jedhuun humna tokkoo fi humna waraana abaa'oo tokko Harar irraa fuudhee Amboo gara Waddeessaatti dabarsuu keessatti shoora olaanaa taphate jechuun umrii gabaabaa jiraate keessatti waan seenaa ittiin isa yaadatu hojjechuu isaaf osoo lubbuun jiraate nama Mallas Zeenaawii fa'aa caalaa beekumsaa fi dandeettii biyyaa geggeessuu qabu akka ture kaasu. Geggeessitoota abaa'oo Shindigatti dhumaniif Eebli 15 guyyaa goototaa jedhamuun yaadatama keessaa tokko kan ta'e Abboomaa Mitikkuun Abbaa Xiiqii nama umriin xiqqaa ta'u akka hin oollee fi yeroo ajjeefamu sana ganna 32 akka hin caalle dubbatu obbo Dheeressaanii. Yaa baratti bara sana bara yarkuuf kaawwamannee ofiin of kakaafame. Kabajamtoota hordoftoota Siinqee Production qophiin har'aaf qindeeffanne kana fakkaata. Eebila 15 guyyaa goototaa dikeessanuu baga geessan jecha gootota Shindigatti amantiidhaan sabummaadhaan addan baanu jechuudhaan oromummaadhaaf bakka tokkotti dhuman guyyaa yaadannuudha. Eebila 15 guyyaa goototaa baga geettan baga geenne. Horaa bulaa deebanaa. Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadoo.